Guyyaan guyyaadha arraa kan ifaajjiin ol fuudhamu, Qur'aanaatu khatamame, kanaaf hin gammannee namu. Bu'aa kee hedduu jabaadha, kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa, yaa markaza Daarul Hijraa. Bu'aan kee hedduu jabaadha, kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa, yaa markaza Daarul Hijraa. Guyyaan guyyaadha arraa kan ifaajjiin ol fuudhamu, Qur'aanaatu khatamame, kanaaf hin gammannee namu. Bu'aa kee hedduu jabaadha, kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa, yaa markaza Daarul Hijraa. Bu'aan kee hedduu jabaadha, kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa, yaa markaza Daarul Hijraa. Bismillaahi, furtuu teenya maqaa Rabbiitiin bananna. Adeemsa tartiiba dubbii akka nu bareechuu feena. Seensa waan dubbachuu feenu maqaa Rabbiitti taasifna. Bakka irraa jalqabnuu fi bakka itti dhaabnu qabna. Nuti uummanni Islaamaa qabna diinii qaroomina. Roga hundaanuu guutama, isa hin qabne hanqina. Galanni Rabbiif haa ta'u, kan nuuf kenne diin akkana. Halkanii guyyaa keessattis galata isaa jabeessina. Halkaniif guyyaa keessattis galata isaa jabeessina. Gorsitee obsaan leenjisaa, waan jabaati adda baafta. Galatoomi, siin argine eebba hafla barattoota. Yaa Ustaaz Saadiq Jamaali, ashaaraa tantee ni garta. Rabbiin kiyya isaa qeebalu, lafaati tantee mul'ata. Jannata san siifaa qodu, boru olla ambiyoota. Guyyaan guyyaadha arraa kan ifaajjiin ol fuudhamu, Qur'aanaatu khatamame, kanaaf hin gammannee namu. Bu'aa kee hedduu jabaadha, kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa, yaa markaza Daarul Hijraa. Bu'aan kee hedduu jabaadha, kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa, yaa markaza Daarul Hijraa. Ibsaa jiru arraa boruu, yaa bareecha haala namaa. Faarsinee yoo faarsuu baannes, duraanuu ati faarfama. Kabajaan kee namaa mitiin, Rabbumaanuu kabajama. "Innahu qur'aanun majiid" jechuudhaani dubbatama. Siitu caalaa waan kitaabaa barruu keessa dubbifama. Hin shaaramuu hanga dhuma, tiknisaa Rabbiin eegama. Dhugaa fi dharri yoomillee Qur'aanaan adda baafama. Rabbiin isa nu badhaase, shukriinsaa yoom nurraa dhuma? Rabbiin isa nu badhaase, shukriinsaa yoom nurraa dhuma? Guyyaan guyyaadha arraa kan ifaajjiin ol fuudhamu, Qur'aanaatu khatamame, kanaaf hin gammannee namu. Bu'aa kee hedduu jabaadha, kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa, yaa markaza Daarul Hijraa. Bu'aan kee hedduu jabaadha, kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa, yaa markaza Daarul Hijraa. Lafaatii isii agartee gammachuu khatmii Qur'aanaa. Kongeeraa obboleeytiitoo, baga gammadde sin jenna. Yoon beeynes namoota bara isin wal isin barsiifna. Maqaan isiitis Khadiija, barattuu markaza kanaa. Tattaaffii keessi firaa'ee geesse guyyaa arraan tana. Seentee laamuu keessaan bahin, irra deemdantii guddina. Karaa diin isaarra deemnaan, kabajaa qabda ulfina. Jabaadhu eeggadhu firraa as booda haala salphinaa. Jabaadhu eeggadhu firraa as booda haala salphinaa. Gorsitee obsaan leenjisaa waan jabaati adda baafta. Galatoom isin argine eebba hafla barattoota. Yaa Ustaaz Saadiq Jamaali ashaaraa tantee ni garta. Rabbiin kiyya isaa qeebalu lafaatii tantee mul'ata. Jannata san siifaa qodu boru oolla ambiyoota. Guyyaan guyyaadha arraa khanifaajjiin ol fuudhamu. Qur'aanaatu khattamame kanaaf hin gammannee namoo. Bu'aa kee hedduu jabaadha kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa yaa markaza Daarul Hijraa. Bu'aan kee hedduu jabaadha kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa yaa markaza Daarul Hijraa. Maqaa haadha muumintoota fuudhatte jechuun Khadiija, qaalii maqaa dubartoota kan akkaan qabu kabajaa. Tan Rabbi tolchee qajeelchee of biraa kanneef darajaa. Isiin amrii Rabbii guuttee qaalii isaa goonan ajajaa. Atilleen akkasan tahuu yoo keessa qabaatte haajaa. Niyyaa tollaan siin hongeessu Rabbiin hin qabatu hijaa. Abbaan tollaan namaaf tola Rabbiin keenya beekaa arjaa. Hanga dur caalaa as booda eeggachuu qabda kabajaa. Hanga dur caalaa as booda eeggachuu qabda kabajaa. Abbaan tollaan namaaf tola Rabbiin keenya beekaa arjaa. Hanga dur caalaa as booda eeggachuu qabda kabajaa. Guyyaan guyyaadha arraa khanifaajjiin ol fuudhamu. Qur'aanaatu khattamame kanaaf hin gammannee namoo. Bu'aa kee hedduu jabaadha kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa yaa markaza Daarul Hijraa. Bu'aan kee hedduu jabaadha kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa yaa markaza Daarul Hijraa. Galatoomaa siniin jetti Khadiijaan barsiisaa qaalii. Barsiisaa markaza keenyaa yaa Ustaaz Saadiq Jamaali. Guutuun barattoota keenyaa amiirraaniif horee waliin. Galanni keessan guddaadha nin beekaa waa hundaa olii. Gama hundaanuu jabaanne akka itti fufnu waliin. Tokkummaa tee jabeeffadhu Qur'aanarra walii galii. Rabbiin nu haa taasifatu jannatan Qur'aana aalee. Asuma irratti hin dhaabbadha yaa Rabbi irraa qeebalii. Rabbiin nu haa taasifatu jannatan Qur'aana aalee. Asuma irratti hin dhaabbadha yaa Rabbi irraa qeebalii. Guyyaan guyyaadha arraa khanifaajjiin ol fuudhamu. Qur'aanaatu khattamame kanaaf hin gammannee namoo. Bu'aa kee hedduu jabaadha kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa yaa markaza Daarul Hijraa. Bu'aan kee hedduu jabaadha kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa yaa markaza Daarul Hijraa. Guyyaan guyyaadha arraa khanifaajjiin ol fuudhamu. Qur'aanaatu khattamame kanaaf hin gammannee namoo. Bu'aa kee hedduu jabaadha kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa yaa markaza Daarul Hijraa. Bu'aan kee hedduu jabaadha kunootu mul'achaa jira. Jecha Rabbi sirraa burqaa yaa markaza Daarul Hijraa.